لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب. ثم يأتي الدجال فيصعد أحدا. دجال dhufee gaara Uhud gubbaa ba'a Yahuudota wajjin. فيشير إلى المدينة، مدينة akeekee. أترى هذا؟ هذا القصر الأبيض، قصر أحمد. Mallattoolee qiyaamaa mul'atanii dabran keessaa Beeyt al-Maqdis banamiinsa jalqabaa banamuudha. فذكر الدخان والدجال والدابة وطلوع الشمس من مغربها ونزول عيسى بن مريم وخروج يأجوج ومأجوج وثلاثة خسوف، خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بجزيرة العرب، وآخر ذلك نار تخرج من قعر حضرموت تحشر الناس إلى الشام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mallattoolee qiyaamaan dhihaachuu mul'isan keessa, mallattoolee xixiqqoo mul'attee dabarte keessa ammas kan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti himan فتح بيت المقدس، بيت المقدس banamuudha. Awf ibn Maalik hadiisa inni gabaase keessatti Rasuula Rabbii wajjin dukkaana gogaa loonii irraa dalagame san keessa taa'ee اعدد ستا، واجهنا lakkaa'i بين يدي الساعة، mallattoolee qiyaamaa keessa osoo qiyaamaan hin dhufin dura waajahnaa lakkaa'i. موتي، du'a kiyya, du'a kiyya an duniyaarraa deemuudha. والثاني inni lammaffaan فتح بيت المقدس، هناك كونوا achi بيت المقدس، بيت المقدس banamuudha. Warri shirkiitii fi warri kufriidhaan Beyt al-Maqdis najiseesse sun keessaa qulqullaa'ee sahabaan tiyya dhufanii biyya san banuudha. وهذا قد وقع. ومن العجائب والغرائب waan nama dinqisiisu keessaa Rasuulli Rabbi hadiisa kana ka himaniif Abi Bakrii miti, Umarii miti, sahaabota isaanii keessaa Awfii wanti filataniif jedhan mallattoolee jahan Rasuulli Rabbi himan san keessaa irra baay'ee isii akka inni arguu danda'u, akka inni umrii dheeratuu deemu waan beekaniif Rasuulli Rabbi Awf ibn Maalik waamanii du'a kiyya lakkaa'i tokko. Rasuula Rabbi isaanii du'an argee jira. وفتح بيت المقدس، بيت المقدس banamuu. بيت المقدس هناك مسجد الأقصى، qiblaa jalqabaa، biyya طاهرة، biyya Nabi Muhammad. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، فكيف بداخله حوله. بيت الأقصى ka Rasuulli Rabbi irraa gara samii bahan isiin banamuun alaamaa qiyaamaa tahuu Rasuulli Rabbi himuu wajjin waan nama ajaa'ibu sahaabtichi Awf ibn Maalik فقد شاهد فتح بيت المقدس، بيت المقدس banamuu argee jira. Mootummaa dhugaa dachee tana Qur'aana Rabbiitiin hadiisa Rasuula Rabbiitiin bulche Abii Bakritti ka'aanu Umar ibn al-Khattaab keessa hijiraa Rasuula Rabbi irraa waggaa 16ffatti Abu Ubeydaa fa'a wajjin Khaalid ibn Walid wajjin Beyt al-Maqdis banamtee وحاصرها المسلمون، ummanni muslimaa yeroo dheeraadhaaf marsinaan فأراد أهلها الصلح، warri sun sulhii araarama jaarsummaadhaan akka fixatan barbaadan. Booda jaarsummaa san sahabaan qeeballaan Umar ibn al-Khattaab nu dhufuu qaba jedhan. Umar ibn al-Khattaab gabricha isaa san qabatee gaala takkitti tara taraa yaabbataa. Allahu akbar, tara taraa yaabbataa gammoojjii lafa Madiinaa Rasuula Rabbi irraa kiiloomeetirii kuma meeqa tarkaanfatee Beyt al-Maqdisiin dhufee فشاهد فتحها، warra Bexluus yookiin immoo qeesiiwwan gadaa san argamanii wajjii wal dhufanii Beyt al-Maqdisiin keessa ol seenee sunnaa salaatee mallattoolee Nabi Muhammad waggaa meeqa dura alaamaa qiyaamaa keessaa Beyt al-Maqdis banamuu isaan himan ija ofiitiin arge Umar ibn al-Khattaab. وهذا yaadachiifni asitti jiru garuu alaamaa qiyaamaa keessaa Beyt al-Maqdis banamuun yeroo jalqabaati. Of durasis banamuun isii waan hin oolle. Banamuun isii kun فتحها الأول، fathi yookiin banamiinsa isii kan jalqabaa yoo ta'u yeroo itti aanu keessattis gadaa Salaaḥaddiin Ayyuub keessallee banamte. Itti aanee gadaa Mahdiin dachee tana bulchu aakiru zamaan yeroo Nabi Ciisaa fi Dajjaal bahuuf dhihaatan san keessallee Beeytal Maqdis banamuun qulqullaa'uu fi bilisummaan isiin gonfachuu deemuun Rasuulli Rabbii himanii jiran sallallahu alaihi wasallam. Mallattoolee qiyaamaan dhihaachuu keessaa Rasuulli Rabbii himan alayhi salaatu wassalaam hadiisa Awf ibnu Maalik keessatti ucdu sittan bayna yadayi saa'a, osoo qiyaamaan hin dhufin dura waa ja'a lakkaa'i: mawtii, du'a kiyya, وفتح بيت المقدس، بيت المقدس بنمو، ثم موتان يأخذ فيكم كقعاص الغنم، dhukkuba akka hoolotiif re'ee qabu, dhukkuba daa'u yusiibu almaashiya kalghanam fayasiilu min unuufihaa shay, wanta muraasa akka dhangala'aa wahiitu funyaan isii keessaa gad dhangala'a. Dhukkubni sun yoo hoolotii yookiin re'ee qabu battalumatti lafarraa duguuga. Haga dhukkubni bifa saniin dhufee ummata islaamaa lafarraa duguugutti, yeroo sanitti ummata islaamaa duuti heddumminnaan dhumaansi baay'inaan ilma namaa mudatutti lan taquuma saa'a, qiyaamaan hin bu'tu. وهذا قد وقع، alaamaa qiyaamaa mul'attee dabarte keessaa innis tokko. ومن العجائب والغرائب، waan seenaan himu keessa jaarraa hijira rasuula rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam waggaa 16ffatti Beeyt al-Maqdis banamte. Waggaa 18tti immoo dhukkubichi kun Shaamitti argame. الشام في موضع يعرف بعمواس، naannoo Amawaas jedhamu. Amawaas tun تقع بين الرملة والقدس، Qudsii fi Falastiin kee naannoo Falastiin Ramlaa fi Qudsiin jidduutti argamti. Sahaabaan dhukkubni sun yeroo jalqabaatiif achii ka'e. Dhukkubichi sun sahaabota hedduu lafarraa duguuge jedha seenaan. Akka seenaan Ibnu Kathiir في البداية والنهاية وإمام الذهبي، إمام الذهبي في سير أعلام النبلاء، وكذلك ابن خلقان في وفيات الأعيان keessatti galmeessa keessatti duuti kun dhukkubichi الطاعون jechuun beekamu, xaacuun dhukkuba bani Israa'el irratti argame. Warra kaafiraatiif dhukkubichi kun عذاب وللمؤمنين رحمة، mu'mintootaaf immoo rahmata kan ta'e sahaabaa rasuula rabbiitiif muslimtoota walumaa galatti taabi'oota wajjin nama 25,000 fixee jedhan. Dhukkubni kun gurguddaa sahaabaa lafarraa duguuge. منهم أمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح، ومعاذ بن جبل سيد العلماء، وشرحبيل بن حسنة، والفضل بن عباس. Gurguddaan sahaabaa dhukkuba kanaa wareegamanii duniyaarraa deeman jedha. Yeroo jalqabaatiif Abi Ubeydatu biyya san bulcha. Abi Ubeydaan dhukkuba xaa'uuniin hin du'e. Itti aane Mu'aadh ibn Jabal فمات بها. Booda kan namni itti aane Amr ibn Aas. Amr immoo xalayaa barreesse إلى الخليفة. Khaliifaa gadaa sanii kan Madiinaa Rasuula Rabbii taa'u. Umar ibn Khaxaabitti xalayaa barreesse. Ummanni harka dhume, xaa'uun ummata lafarraa duguugee, falli maali jennaan. فكتب إليه أمير المؤمنين عمر، عمر بن الخطاب xalayaa itti barreesse. Ummanni akka ganda keessa gaara keessa faca'u naa ajaji jedheen. Xalayaan deemaa dhufee Umar ibn Khattaab irraa Amr ibn Aas bira gahe. Amr ibn Aas xalayaa dubbiseetiin bal'isee adda babaasee barreesse. أيها الناس، yaa ilmaan namaa، إن هذا الوباء، dhukkubni kun نار، ibidda، وأنتم وقودها، isin qoraan yookiin beenzila ibidda saniiti. Ibiddaa fi qoraan yoo wal argate waliin hambisu, wal fixa. فتجبلوا، gaara keessa faca'a, laga keessa addaayya'a, walitti hin makamina, bakka gargaraa jiraadha jedhe. فانقطع، akka gaafsanirraa namni gaara baqatee laga keessa faca'ee magaalaa keessaa namni bahee kopha kophatti baanaan dhukkubni sun gaafsanirraa cite jedhan. Kunis alaamaa qiyaamaa rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam Khaybar Tabuukin ta'anii, Tabuuk dukkaana gogaa loonii irraa hojjetame san keessa ta'anii Awf ibn Maalikin alaamaa qiyaamaa jaha lakkaa'e. Jahan keessaa dhukkuba akka hoolotiif re'iin yoo qabu lafarraa fixutti ummata islaamaa lafarraa fixu mudatu malee qiyaamaan hin bu'tu jedhan. وهذا قد وقع، kunis mul'ate alaamaa qiyaamaa keessaa dabre. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن علامات الساعة التي وقعت ومضت، alaamaa qiyaamaa mul'attee dabarte keessa kan Nabi Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه osoo lubbuun jiran himan keessaa tokko خروج نار عظيمة بالحجاز. رسول ربي عليه الصلاة والسلام akkana jedhan: qiyaamaan hin bu'tu. Hanga ibiddi guddaan naannoo Hijaaz, naannoo Madiinaatti argamutti. Ibiddi kun lafa fagoo biyya Basraatitti gaala biyya sanitti jiru morma isaatti ifutti jedhan. Dubbii kan ulamaan Islaamaa Ibnu Kathiir Albidaaya wa Nihaayaa keessatti wayita dubbatu Abii Shaamatarraa rahmatullaahi alayhi gadaa keenya keessa ibiddi kun argamtedha. Waggaa 654 keessa awwala gaafa Jumaadal Aakhir bulii sadaffaa alhada guyyaa dilbataa ibiddi osoo hin argamin dura gigiisni lafaa tokko mudatedha. Dawiyyun aziim sawtiin guddaan gigiisuu dambalii bishaanii fakkaatu tokko argame jedhe. Dacheen sochoote. Wataharrakat minha as-suquuf wal abwaab. Gooxiin manneenii fi balballi manaa hargufame. Ummanni guutuun hin rifate. Rabbiin kadhata warri Madiinaa. Adaduma guyyaan achi siquun guyyaa arbi'aa halkan gigiisni hamaa mudate wajji gaafa jum'aa sa'aatii booda jechuun erga aduun zaalat an kabidi samaa wayita aduun qixxee samii kanarraa dabde aarri guddaan tokko lafa keessaa bahe. Ibiddi guddichi lafa keessaa faca'e. Akka warri qorattootaa jedhanitti ibiddi sun voolkaanoodha jedhan. Ibiddi kun waggaa 654 keessa guyyaa jum'aa Jumaadal Aakhir keessa mudate. Ibiddi kun guddina isaa irraa jedhan kiiloomeetirii 24 lafarra yaa'e. Laga fakkaata jedhan tarmii bishararin kal qasr. Qaanqeen isirraa utaalu fooqii yookiin gamoo fakkaata jedhan. ومن العجائب والغرائب ibiddi kun makasa fi al-ard 3 ashhur ji'a 3 turedhan ibiddi kun. Biyyi Basraa Madiinarraa kiiloomeetirii 956 kiiloomeetirii 956 ibiddi naannoo Madiinaatii baate gaala morma gaala biyya Basraa biyya san jirutti kiiloomeetirii 956tti ifte jedhan. Subhaanallah. Seenaan oyita himu ulamaa'ni ji'a sadan kana guutuu halkan osoo mana isaa keessatti ibidda hin bobeeffanne kurraaza yookiin shaamaa tokko osoo hin fayyadamne ibidda guddicha naannoo Madiinaatti baheen kitaaba barreessaa turan. Dubartiin gadi baatee wakaanat takzinna nisaa dubartiin gadi baatee waan akka daanteelaa waan hodhitu ibidda kanarratti fayyadamaa turte jedhan. Wakaana xalabatu ilmi warri ilmi baratu wakaanuu yaqra'uuna alkutuba alaa daw'ihaa ifaansi ibidda kanarratti kitaaba dubbisaa turan jedha. Wahaadaa qad waqa'a alaamaa qiyaamarraa kan mudate ka rasuuli rabbii himan keessaa ibidda guddicha naannoo Madiinaatti argamu. Boodarra ibiddi sun ji'a 3 booda hin dhaame. Naannoon sun guutuun gubatee hafe. Har'a kaartaan saatalaayitiin gubbarraa kaase naannoo Madiinaa ibiddi sun akka asin dura mudatee ture seenaan galmeessee jira. Wasadaqa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam.